saaya jabanaati sinis gurra banaa dhaggeeffadhaan dhaamsa keenya amma gara oduutti dabarram. Guyyaa hadhaa wadaadni yaa'ee idilee jaafaa bara hojii afuraffaa isaa sababeeffachuun marii hunda hirmaachisee gaggeessuu beeksise. Mariin kunis marii biyyaalessaa qofa osoo hin taane marii fayyaalessaa jedhamuun fatwaa raabsaa irratti katabamee jiraachuu daayirektarri olaanaan tiim raabsaa Kabiir Jaalataa Ahmad Aljaziiraaf yaada kenneeti jira. Marii taasifame kanaan dhimmoota haala yeroo irratti murteessaa ta'an dhimmoota qaloomina jimaa irratti bal'inaan kan mari'ate yommuu ta'u, dhumarratti hayyootaa fi kabiirrotiin marii wadaajaa kanarratti hirmaatan akka yaada furmaataatti ibsan ejjennoo qabxii sadii qabu baasuu ifoomseeti jira. Qaloominni jimaa hanqina dhiyeessii gabaa raabsattootaa keessatti fidus ekonomii raabsaa guddisuu keessatti shoora olaanaa waan taphatuuf jajjabeeffamuu qaba jechuudhaan dhaamsa dabarseeti jira. Raabsattoonni yeroo murteessaa kanatti baasilee bittaa jimaatiif mirqaana garaagaraa parsantii 75 hir'isanii dhiyeessii jimaa gabaa biyya keessaa fi biyya alaa cimsuun galii guddifachuu irratti akka xiyyeeffataniif yaada dhiyeesseeti jira. Hanqina dhiyeessii jimaa raabsattootaa keessatti mudate furuuf qonna ammayyaa jallisii fi teknooloojiin deeggarame jajjabeessuu akka barbaachisu yaada dhiyeesseeti jira. Oduu biyya alaatiin Turkiin osoo jimaarraa miidhamaa jiru tiim raabsatti gara akkan jabaanne ibsite. Bifuma kanaan doorinii didiitii afuufu 3 makaraja nama malee danfisu 12 mooyyee nama malee tumtuu 15 fi toomaa nama malee sochoo 17 kaameeraa halkan dukkana keessa suuraa kaasu 4 maashina biqiltuu jimaa dhaabu 5 boottee rooba keessa jimaa obaaftu takka xayyaara rooba roobsu 2 maashina qaatiraattiin to'atan 4 kophee humna addaa toomaa hidhateef ooltu 150 lakkoofsa 45 hanga 50 takkaa jidduu Turkiin arjoomu tasbii miidiyaa neetworkiitti himteeti jirti. Egaa hordoftoonni keenya lafa jirtanitti mirqaanan fiftaatii toomaa keessaniin wal aggadhaan dhaamsa keenya horaa bulaa lafa jirtanitti nagaata.